Dhugaa keeti. Abbaan manaa oksijiinii keeti. Abbaan manaa keetii raahaa qalbii keetiiti. Abbaan manaa keetii jiruuf jireenya kee keessatti ifaa addunyaa kanarraati. Abbaan manaa keetii jannata addunyaa kanarraati siif. Abbaan manaa keetii qabbana onnee keetiiti. Abbaan manaa keetii yoo mana qabaatte abbaan manaa hin qabaanne akka nama uffata malee deemaaruuti. Akka nama qullaa deemaaruuti jechuudha. Abbaan manaa keetii waan hunda kee irrattuyyuu qabbana jiruu keetiiti. Abbaa manaa jechuun waan wassafamee illee waan hunda irrattuyyuu qaqqabne jechuudha. Abbaan manaa jechuun raahaa onnee keetii. Yeroo abbaa manaa qabdu gaafa abbaa manaa horattee abbaa manaa keetti bakka maatii keerraa gara abbaa manaa keetti geggeeffamte abbaan manaa keetii jechuudha. Waan silaa takkaa haati kee siif hin taane, waan silaa takkaa abbaan kee siif hin taane siif ta'a jechuudha mana kee keessatti. Gaafa sana maal taata? Dubbisaa qofaaf maatii kee yaadatta. Dhukkuba irratti maatii kee yaadatta. Sana booddee badaa miti jechuudha. Maaliif haadha sii ta'ee, abbaa sii ta'ee, obboleessa sii ta'ee, waan hunda kee sii ta'ee sii wajjin jiraata abbaan manaa. Abbaa manaa jechuun namni abbaa manaa hin qabne qullaa jira jechuudha. Namni abbaa manaa hin qabne hammallee qullaa jira. Nuti warri abbaa manaa kan heerumtanii hiittanis kan ganaa heerumtanullee warra abbaa manaa hin qabne akka nama uffata malee deemaaruuti jechuudha. Namni illee nama hin jaallatu, maatiin illee nama hin jaallatu. Hanga umriin kan kee gaafa gahee, umriin kan kee gaafa 30, 20 wayi gahee inshaallah biyya namaas taa'e. Biyya keessas illee taa'e maatiin kan kee manatti si arguu sin jaallatu hin salachaama bakka. So dubartiin gaafa geesse heerumuudhuma osoo rabbiin isiidhaaf milkeesse jechuudha. Kanaafuu abbaa manaa jechuun abbaa manaa maqaadhaaf hin taane abbaa manaa warra si taasifachuudhaaf siif tattaafatu gowwaadha itti biran darbiin. Abbaa manaa si jaallatu. Dhiira si jaallatuuni gowwaadha inni kun waan beeku inni kun jettee biran darbiin isa sanatu si kunuunsa. Abbaa manaa jechuun waan hunda keessii ta'ee kafana qaama keetii sii ta'ee jiruuf jireenya kan kee jechuu irratti keddoo siif ta'ee saaniin tokko yoo keddoo malee bitame keddoo hin qabu waan ta'eef wantariin wamtati qodaanati keessa keewwatte waan hundatti itti gala jechuu. Kanaafuu yoo abbaa manaa qabaatte immoo karaa hundaaniyyuu jechuu keddoo qabda jechuu. Keddoo keeti abbaan manaa keetii. Ammaan tana halkan hogguu ciiftan wayyaan sirra dhibamullee abbaan manaa keetii sirra ukkaamamee sirra bahee jechuu. Si dhoskee qaama kee hunda dhoskee ciisa mitiire? Of course dhoskee ciise jechuudha. Keddoo uffata kee, keddoo qaama keetii, keddoo qaama keetii jechuu abbaa manaa jechuun. Abbaa manaa jechuun wasfii hin qabu jechuudha. Wasfii hin qabu garuu itti yaadaa laalamee namni abbaa manaa hin qabne akka nama uffata malee qullaa deemaaruuti walumaa galatti. Inna ajjeeseen du'aa jettee dhugaa keeti yoo jiraatte isaa wajjin jiraadhu. Yoo duute immoo silaa duuti kee waan hin oolle waan ta'eef isallee ajjeesii ofii fi keetiillee du'i jechuudha. Siigalee abbaa manaa si jaallatu taanaan, abbaa manaa si kabaju taanaan, abbaa manaa ofii keetii jaallatu taanaan baay'ee duniyaa irratti gallakeeftee hin deemin ofii keetii. Wallaahi laazim atillee duutee innillee du'uu keessiif wayya. Yoo because hin ajjeesummoo anis akkuma isaan gubadha duniyaa kanarra yoo jettee teessi ofitti zayitii naqi, isatti zayitii naqi lachan keessa nu gubachaa taasisan. Maaliif rakkoon qabu sun jechuudha. Kanaafuu abbaa manaa jechuun jannata duniyaa kanarraati jechuudha walumaa galatti. Jannata duniyaa kanarraati abbaa manaa jechuun. Ulfina sii mala abbaa manaa, ulfina sii mala, kabajaatu sii mala jechuudha. Atillee akkuma sana akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam warra ofii kabajan kabajaatu shamaraadhaa mala jedhanii kabajaallee nu dabarsan haaluma sanaan nu kabajje dhiira keenyaaf kabajaatu mala walumaa galatti siin jechuu kooti akkasi. Baay'ee innaa warningii narra kaa'ee jira kooppilinkii gisee 5 godhaati. Warningii kana narraa kaasaan isin jedha Oromootii qaalii naaf galatoomaa jiraadha. Warningii narra jira kooppilinkii naaf godhaa. I love you so much every day.